Tafsiira Suuratu Nnaas. Dura dursoo suuraan tun Suuratu Nnaas je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isi'ii jaha. Lakkooysi isi'ii kan 114ffaati. Isiin eega Suuratul Falaqii buute. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbii rahmata qabuutinan jalqaba. قل أعوذ برب الناس. Wanni jettu, Rabbii nama uumettan maganfadha, isaanan maganfadha. ملك الناس. Gooftaa namaa kan isa malee gooftan biraa yookaa mootin biraa hin jirre, kan isaan uumee qabu. إله الناس. Rabbii nama uumettan maganfadha. Wanni Rabbii namaa je'ee nama qofa dubbateef, odoo inni Rabbii waa hundaa ta'ee jiru nama guddisuuf. Ammallee warri shayxaanni qalbii isaanii seenee waswaasu nama qofa. Duuba akka Rabbiin Waaqa namaa ta'e isaan beeysisee, akka waswaasa shayxaanaa jalaa Rabbii isaanitti dheeysan isaan yaadachiisuufi. من شر الوسواس. Yaa Rabbi, shayxaanarraan sitti maganfadha. Waswaas jechuun shayxaana. Wanni shayxaanni waswaasa je'amee yaamameef isaatu waswaasan deema jecha'aafi. الخناس. Shayxaana khannaas ta'e. Khannaas jechuun kan if duuba deebi'u jechuu. Maaliif? Shayxaanni qalbii namarra harka yookaa humbii kaayatee taa'a. Duuba yoo mu'minni Rabbii ifii maqaa dhawe irraa dheeysa. Yoo mu'minni Rabbii isaa irraanfate, deebi'eeti qalbii isatti funyaan dhaabee taa'a. الذي يوسوس في صدور الناس. Shayxaanni kun kan qalbii qoma namaa keessa jirtu seenee waswaasu, yoo Rabbi zakkaruu irraanfatan yookaa dagatan. Shayxaanni akka dhiigni qaama namaa keessa yaa'utti qaama namaa keessa yaa'a. Namni irraa nagaya bayu hin jiru, warra Rabbii isaanii zakkaru yoo taate malee. من الجنة والناس. Shayxaanni qalbii namaa waswaasu sun shayxaana jinni'iiti fi shayxaana namaati. Akka Rabbiin aayata biraa keessatti شياطين الإنس والجن je'ee dubbate. Duuba shayxaana jinni'iiti fi shayxaana namarraa Rabbitti maganfadha je'i je'ee Rabbiin Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, ajaje. Shayxaanni jinni'ii matuma isaatiin qaama namaa seenee nama waswaasa. Ammoo shayxaanni namaa nama dubbiseeti dubbiin isaa qalbii nama seentee nama waswaasti. Takkaa waa dalageeti dalagaan isaa nama waswaastee karaa Rabbiirraa nama jallifti. Yaanni qalbi'ii lama: tokko kan Rabbiirraa dhufu, tokko kan shayxaanarraa dhufu. Duuba wanni shari'aa Rabbii gaxxamu, yaanni shari'aa Rabbii gaxxamu hundi Rabbirraayi. Ammoo yaanni badaan shari'aa Rabbiitiin wal dhabu yaada shayxaanati. Wanni dafanii beekaniin, hoggaa Rabbi yaadatan takka maqaa isaa dhawan ni dhabama. Wanni balaa shayxaanaa jalaa bayaniin zikrii Rabbii ta ganamaa galgalaa. Ammas tawaytii adda addaa tan Nabi Muhammad nu barsiise jabeessu. Sanirraa suuraa lamaan tana qara'u, qul a'uuzu birabbil falaqii fi qul a'uuzu birabbin naas, qul huwa Allahu ida'anii ganamaa galgala sadii sadii qara'u. Ammas hoggaa mana isaatii bayu, bismillaah tawakkaltu ala Allah walaa hawla walaa quwwata illaa billaah je'u. Yoo akkas je'e shayxaanni isatti hin dhiyaatu. Ammas namni ganama bismillaahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa wa huwa as-samii'ul aliim hoggaa sadii je'e, hanga galgalatti wanni isa miidhu hin jiru. Yoo galgala je'e hanga ganamatti wanni isa miidhu hin jiru. Balaa namaati fi ta bineensatii fi ta shayxaanatii fi ta nafsee isarralle'ee nagaya baya. Ammas namni ganamaa galgala أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق hoggaa sadii je'es balaa hundarraa nagaya baya. Duuba Rabbiin balaa addunyaa aakhira'aa jalaa nagaya nu haa baasu. Nagayaan jiraadhaa, waan feetan argadhaa. Muhammad Rashaad Abdulle'e.